Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Egaa poppolaa virata akkamitti invite akka gootanu isin agarsiisaa jechuudha. Invite yookaan immoo affeerraa as dhumna bannaa yeroo tokko kilik gootanii bantuu jechuudha. Obsaan eeguu qabna. Nama affeeruudhaaf namoonni hin beekne hankoo banamee jira waan ta'eef kana tuqeen duubatti deebi'a gara fuulduraatti jechuudha. Hamma profaayilii koo bira na fidee jira. Profaayilii koo bira gad dhufee invite waan jettuun barbaadadha. Invite kan jettu kuna. Profaayilii koo bira ergan deemeen booda invite kan jettu mallattoo doolaaraa kan qabdu kana yeroo tokkoof nan cuqaasa. Isii kana jechuudha. Profaayilii koo jala gad deemtanii asirratti invite kan jettu jechuudha. Yeroo tokkoof tuqxanii hamma maal isinii fide invite now kan jedhu kana tuqxu. Invite now kan jedhu kana yeroo tokkoof ni tuqnaa jechuudha. Hamma linkiin keenya nu dhufee jira. Linkii warreen kana linkii kana share gochuu dandeenya kan barbaanne. Linkiin kun kan dhuunfaa keessaniiti jechuudha. Linkii kana tuqxanii yeroo tokkoo fi linkii kana share bakka jettu kanarra yeroo tokkoof tuqxanii. Amma yeroo kana social media barbaadan social media isin fayyadamtanu hunda isaa isinii fida kunoo. Social media isin fayyadamtanu hunda isaa jechuudha. Messengeraa yoo erguu barbaadan telegiraamaan, instagraamaan, whatsappirraan yoommoo imo barbaadanii asirra dhuftanii more kan jedhu kana. More kan jedhu kana yeroo tokkoof hin tuqxanii jechuudha. More kan jedhu kana yeroo tokkoof tuqxanii. Social media isin fayyadamtanu hunda isinii baasa. Kunoo social media warra kana imoodhaan ta'uu namoota isin taasaa jirtanu asirratti isinii baasa jechuudha. Isinii galee sana booda share gootu jechuudha. Yookiin immoo bakka share jettu kana hin tuqxu yeroo tokkoof bakka share jettu kana erga tuqxaniin booda copy gootu jechuudha. Copy gochuu isin dandeessu. Copy gootanii dhaxxanii paste gootu. Nama sana biraatti dhaxxanii paste gootu jechuudha. Nama sanaaf paste gootu. Kun asirra jira mallattoon copy jechuudha. Copy kana tuqxanii copy gootu. Bakka kana yeroo tuqxanii amma copy ta'eera. Copy dhaxxanii nama sanaa gootu. Ishii namni sun akkamitti banata? Fakkeenyaaf yaani amma linkii kana share godhu. Haaluma kanaan invite gootu. Nama affeeruun asumarratti gabaabbata jechuudha. Haaluma kanaan nama affeeruu nama sanaa linkii keessan ergitu. San booda namni suni hamma fakkeenyaaf qoyaan nam tokkoof ergaa jechuudha amma. Mee nam tokko ergu telegiraamirraan. Fakkeenyaaf nam tokkoon kana kunoo linkiin koo deemee jira jechuudha. Linkiin koo deemee jira. Namni kun dhufee linkii kana maal godhaa? Linkii ergameef kan yeroo tokkoof gad tuqa. Yeroo tokko hin cuqaasaa jechuudha. Sana booda download immediately kan jedhutu dhufaa jechuudha. Download immediately kan jedhu kana yeroo tokkoof tuqxanii gadi buufattu jechuudha. Gadi buufattee namni sun foormii guuteeti kan banachuudhaa qabu. Akkasii haala kanaan nama affeerrattu asumarratti dhaabbata waa'een affeerraa. Isa itti aanu immoo viidiyoo